Yooyyaar kafuun eeggam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota Waldi TV nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti sinaa dhaqqab jechaa oduu guyyaarraaf qindeeffannee sin biraan geenya oduu guyyaarraa waliin Andaartuu Garbaati. Waldaan ogeeyyii diinagdee yaa'ii idila addunyaa 20ffaa geggeessuu eegale. Waldaan ogeeyyii diinagdee Itoophiyaa yaa'ii idila addunyaa 20ffaa geggeessuu eegalee jira. Sirna bansa yaa'ichaa irratti bulchaan baankii biyyaalessaa Maammoo Miratu, ministeera barnootaa Piroofeesar Biraanuu Naggaa bakka bu'oonni dhaabbilee fi ogeeyyii diinagdee biyya keessaa fi alaa argamaniiru. Waldichi yeroo ammaa dhimmoota diinagdee Itoophiyaa irratti xiyyeeffachuun dameewwan diinagdee irratti qorannoowwan geggeeffaman irratti ni mari'ata jedhameera. Obbo Maammoo Miratuun diinagdee biyyattii fooyyessuun hojimaalee hedduun akka hafan ibsaniiru. Qaala'insi gatii addunyaa irratti mudachaa jiru biyyoota akka Itoophiyaaf qormaata ta'uun kana dandamachuuf fooramii diinagdee Itoophiyaa waliin walta'insaan hojjechuun barbaachisaadha jedhaniiru. Waldichi dhimmoota diinagdeen walqabatan irratti qorannoo gaggeessuun qaamolee imaammata baasaniif yaada galtee dhiyeessaa jedhameera. Doolaara miliyoona 730 fooyyessi sarara Finfinnee Jibuutii taasifamuufi. Sarara Finfinnee Jibuutii irratti fooyyeensi olaanaan doolaara miliyoona 730 taasifamuufi jedhame. Kunis walitti hidhaminsa gaanfa Afrikaa fi daldala Itoophiyaa furtuudha jedhameera. Piroojeektiin maallaqa waldaa misooma idil addunyaa irraa argame doolaara miliyoona 730 akka geggeeffamu eerameera. Kunis walitti hidhaminsaa fi ga'umsa loojistikii Itoophiyaa dabaluun buufata doonii Jibuutii waliin quunnamsiisuuf kan tumsuudha jedhameera. Fooyyessii taasifamus daandii Jibuutii, daandii mi'eessoo Dirreedhaa, daandii saffisaatti jijjiiruun akka ta'e ragaan baankii addunyaa irraa argame ni mul'isa. Piroojeektichi baankii addunyaa fi Inisheetiivii gaanfa Afrikaa waliin ta'uun kan geggeessan yoo ta'u, naannawaa daldala walabaa Afrikaa misooma hawaasa diinagdee jajjabeessuu fi hiriyyummaa hir'isuun waltajjii addunyaa irratti dorgomtummaa Afrikaa dabaluuf kan tumsu ta'uun eerameera. Alergii fi fichisiisii Itoophiyaa 95 sarara Finfinnee Jibuutii kanaan kan geggeeffamu ta'uun eerameera. Yuunivarsiitiin Saayinsii fi Teekinooloojii Jimmaa wiirtuu qorannoo fi kalaqaa hundeessuun tajaajilaaf banaa taasise. Yuunivarsiitiin Saayinsii fi Teekinooloojii Jimmaa dhaabbilee idila addunyaa waliin ta'uun wiirtuu qorannoo fi kalaqaa haaraa hundeessuun tajaajilaaf banaa taasisuu beeksise. Diiniin Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Jimmaa Dr. Efreem Waaqjiraa teekinooloojiin humna namaa salphisuun guddina biyyaa saffisiisuu keessatti gahee guddaa waan qabuuf namoonni yaada kalaqaa qaban kamuu yuunivarsiitichatti yaada kalaqaa isaanii dhiyeeffachuun hojjechuu akka danda'anii fi wiirtuu qorannoo fi kalaqaa hundeessuu himani. Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Jimmaatti daayirektarri kalaqaa obbo Adaanee Taaddasaa Itoophiyaa irra darbuun Afrikaatti giddugala qorannoo fi kalaqa tokko hundeessuuf hojjechaa jiraachuu himaniiru. Kana bu'uura godhachuun deeggarsa mootummaa Ingilaand irraa argameen wiirtuu kana hundeessuus himaniiru. Yuunivarsiitii Jimmaatti itti aantuun pirezidaantii dhimma qorannoo fi tajaajila hawaasaa Piroofeesar Natsaannat Warqinaa wiirtuun kalaqaa baname kun hojjettoonni yuunivarsiitichaa barattoonnii fi dargaggoonni yaada kalaqaa qaban rakkoo meeshaa fi iddoo kalaqaa malee akka hojjetaniif haala mijeessaa jedhani. Igaadii fi dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti waajjirri qindeessaa dhimma mirga namoomaa gaanfa Afrikaa irratti tumsaan hojjechuu akkaataa danda'an irratti mari'atani. Igaadii fi dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti waajjirri qindeessaa dhimma mirga namoomaa gaanfa Afrikaa irratti tumsaan hojjechuuf qaamonni dhimmi ilaallatu waliin mari'ataniiru. Igaad irraa qaamni dhimmi ilaallatu haala qabiinsi mirga namoomaa naannicharra jiru irratti ibsa kennaniiru. Dhaabbileen lachuu haala naannichi gama kanaan keessa jiru irratti mari'achuun deebii madaalu kennuuf filannoowwan jiran irratti mari'ataniiru. Daawwattoota keenya oduun keenya akkuma itti fufeetti jira oduu baargamaatti sin ceesisna. Pirezidaantii Yuukireen Zeleniskiin ministeera muummee Abiy Ahmed Yuukireen akka daawwatan afeerani. Raashiyaan Inisheetiivii midhaan galaana gurraacha keessaa ba'uu ishee erga beeksiftee guyyoota muraasa booda pirezidaantiin Yuukireen Volodymyr Zeleniskiin ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed waliin bilbilaan mari'ataniiru.
Pireezidaantii Zelenskiin ministeera muummee Abiy Ahmed Ukraine akka daawwatan waamicha taasisaniiru. Itoophiyaan biyyoota Afrikaa 8 murtee dhaabbata mootummoota gamtoomanii weerara Raashiyaan Ukraine irratti bitootessa bara 2022 raawwatte balaaleffate irratti sagalee kennuurraa of qusatan keessaa tokko turte. Akka marsariitii pireezidaantii Ukraine irratti ibsameen hooggantoonni kunniin Raashiyaa inisheetiivii midhaan galaana gurraacha keessaa ba'uu danqaa seeraan alaa tiraafika galaanaa fi haleellaa buufata doonii fi bu'uuraalee annisaa Ukraine irratti raawwatame irratti mari'ataniiru. Pireezidaantiin Zelenskiin Ukraine inisheetiivii midhaan galaana gurraachaatiin nyaata gara toonii 300,000tti dhiyaatu inisheetiivii namoomaa midhaan Ukraine irraa argameen ammoo toonii 90,000 dabalataan Itoophiyaaf geessuu ishee ibseera. Ukraine wabii nyaata addunyaaf wabii taatee hojjechuuf waadaa galte irra deebi'anii kan mirkaneessan Zelenskiin hariiroo Itoophiyaa waliin qabdu keessumaa gama nageenyaa fi dijitaalaayizeeshinii gabbisuuf fedhii qabaachuu ibsaniiru. Oduu ispoortiitiin ammoo kilaboota kubbaa miilaa garaagaraa fi garee biyyaalessaa Itoophiyaa waggoota hedduuf tajaajilaa kan ture Saaladdiin Said tapha dhaabuun ibsame. Saaladdiin waggoota 15f garee biyyaalessaa Itoophiyaa fi kilaboota garaagaraa keessatti taphataa kan turee fi waggaa 37ffaa isaatti tapha dhaabuu Soccer Itoophiyaan gabaaseera. Taphatichi bara dorgommii Piriimeer Liigii Itoophiyaa bara 2014-15tti garee kubbaa miilaa Buna Sidaamaaf taphachaa turuun kan yaadatamudha. Saaladdiin Said garee biyyaalessaa kubbaa miilaa Itoophiyaa waggoota 31 booda waancaa Afriikaaf wayita hirmaattetti gahee murteessaa baachuun kan yaadatamudha. Daawwattoota keenya oduun keenya guyyaa irraa kan hanga ammaa daawwachaa turtanidha. Andaraartuu Garbaatii nagaatti.